Ayya misraa keenya baga nagaan nuftee. Baga nagaan naayite. Agarraa waa'ee sababa jawaarii wal qabsiiftee dhuftee. Yaa dhugaadha. Asii dhugaa dubbachuuf nama jabduudha. Gaafa kaayiroo irraa ka'eetiin si beeka beektaa? Galatoomii. Gaafa kaayiroo irraa ka'eetiin si beeka keessaa hoogaa sirbaa wallee qabsootiin si beeka. Sirba jaalalaallee dhiyeenyuma takkaan dhaga'e malee hin beeku. Arrallee egaa deemsa sa'aatii dheeraa deemtee sa'aatii meeqa deemsa sa'aatii naannoo sa'a 17:18 sa'a meeqa deemtee nuti argannee. Yaa suukii shineeliin dhufee malee jarjara saniin dhufee malee silaa kaan hin dhufee gara sa'a 10 akkas ni deeman ture garuu amma sa'a 7 deemeeti kan hin dhufe. Sa'a 7 laallee egaa kuni cimina kee agarsiisa. Waan nama jabduudhaati artistii Oromoon qabdu keessaa nama takkaati. Baay'ee takka dhugaa dubbachuuf har'a immoo as keessee dhuftee nu arguu kan keetiif caa kana deebeetiin laalaa needee jettee dhuftee galatoomii hedduu ta'u galatoomii. Ulfaadhu. Akkuma kanallee jabaadhu. Qabsoon Oromoo beektaa? Qabsoon Oromoo kun hirmaannaa waan baay'ee hirmaannaa nama hedduu barbaadde. Hirmaannaa ijoollee dargaggeettii akka keetiillee. Amma hin beekutti waan mana heerumna natti fakkaata kaanillee waan bira keessa hin hammaafi. Haa ta'u waan akka wantoota akkasiillee ijoolleen amma dargaggoon irratti hirmaachuu barbaada. Qabsoo Oromoo kana keessatti manguddoon irratti irraa qooda fudhachuu barbaada. Inni beekaan wallaalaan aktiivisti hundumtuyyuu jechuudha. Dhugaa. Ati nama sana keessaa nama tokko nama qabsoo kana keessatti qooda fudhataa jirudha. Gaawwalleen Oromoo kun si galee. Weellistoonni Oromoo kun hedduu jajjaboodha si galee. Dhadheen gadda waa'itii dubbisaan ture. Akkuma qo'annoo wa'itii. Artistoonni Oromoo paastara nabiyyaatota ammaa caalanii jedhamee takkaatu. Waa dura bu'anii waa raagan jedha. Namni jarri haasoftu cufti isaatu ni taa'aadha. Amlee nama eeggootanii jajjabaadhu biyya kanallee dhufteellee dhugaa dubbachuuf siin argine dhiyeenyuma kananni sagantaa wayiirra si arge. Kanamni welkaam siin jedhu. Sumaan welkaam baga nagaan dhuftee si barsiifnaa biyya si waan cufuu si jechuu barbaada siraakee. Abshiir wallaayi ulfaadhu galatoomii hedduu takka. Dhimma qabsoo kana kaastee turte beekee siluma qabsoon tuni qaama keenya beekee. Akkasi. Dhiiga keenya. Ogaan kana siin jiru qabsoo jechuun jaalala mataan isiitu. Amma fakkeenyaaf jaalalli tokko yoo jaalatteetii fudhattaa yookaan walii galtaa bultii ijaaruudhaaf waliif waada seentaa. Nyaatuma nyaattu kanallee yoo kan godhachuu deemtu taate nyaata kana filattee jaalattu keessaa fudhattaa. Qabsoon namoonni baay'een qabsoo ja'a. Qabsoon tuni jaalala onneeti. Kennaa rabbisee kan tokko. Akkanuma lafa akkaataan jaalattu beektu. Achirratti waan akkasii gaafa dhame. Amma wachuun achirratti nutti hin deebi'a beektaa. Neessaan waamna ati qabsoon jaalallattee naan waanta jaalallee qabdaa? Ani jaalalleen koo amma qabsoodha. Jaalalleen kee qabsoodha. Jaalalleen kiyya qabsoodha. Qaadhimaan kiyya bilisummaadha. Bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaati. Jaalallee bareedaan qaba. Jecha gaariidha. Dhugaa waanta akka asumarratti kanatti deebi'ate waanta akka waan qalbii kee itti lafitte tokko waanta akkasitti himu. Waanta akka dhiyeenyuma kana biyya kanatti boqote si galee. Akka malee jumaa jaallata. Wallaahi qalbii kee yoo ta'u jechuun gaafa namni amma waan dhugaa tokko dubbatu amma qonna isaa keessa na dhagaa beektaa waan sanatu maal jedha beektaa? Jumaan jaalladhaa jedha. Waggaa 18 Finfinnee keessa qamee jedha. Waggaa 18 Finfinnee keessatti qameetiin gaafa chaattaraa sana. Gaafa deebi'amee ammallee namuu Oromoon ammallee deebi'ee bosonatti ammallee qabsoo kun ganamtee akka tokko taatu san. Sanarraatiin jumaa dhaabee jedha. Haga gaafa bilisoomutti jumaa hin qabamu jedha. Biyya kanatti awwaalee nama kana. Kaayyoodha beekne. Kaayyoodha yaa. Tu bilisummaa sana eegu. Kanaaf hatamma jaalalleen kan kee qabsoodha. Jaalalleen kan kee bilisummaadha. Yaa qaadhimaa kana caalu waan harka dhumatti hin fakkaatu. Naa akka amma gaa jechuun akka asirratti haa ta'u bareeda. Jalqabuma yoo akkuma nuyi siin jedhee ati nama fakkeenya nama taa'aa jiruudha. Nama qabsoo kana keessaa qooda fudhachaa jiruudha. Tuma jirta sii galee. Atleast waggaa dheeraadha kaayiroo keessatti sii beeka siin jedheera. Arrallee gaa waan baay'eedhaan wal beekna jechuudha. Haqa qabsoo biyyaatti bees qabsoo. Amma gaa laal akkana kana hunda
qabsoo kan kee kaadhimattee bilisummaa kaadhimattee qabsoo jaalallee godhattee utuu hin taane qabsaa yoo argatte wajji kan qabsooftan qabsaan ni jiraa bara kanatama fakkeenyaaf keessaa biyya guddate keessa jirtaa biyya guddate keessa jirtaa biyya sirriitti mirgi eessattuu mirgiin yaa eegamaa keessaa ogaa amantaan mirga dubartootaa amantaa dhumatu seeraan dhorkamee ta'a. Ol fuudhee jechuudha keessaa waan amantaan keessa jiru dubartii kanaaf kabajaa kenna. Yaa dhugaa. Kabajaa kenna so kanaaf biyya kana keessatti immoo akka seeraatti sofran immoo biyya dimokiraasiidha biyya waan itti amante tokko hojjechuu dandeessuudha biyya waan itti amante dubbachuu dandeessuudha saba bilisummaa hawwituuf tokkoof qabsaa'uu dandeessuudha. Maali? Heerumamee qabsaa'uu hin danda'amu. Akka keetti maal si daangessaadha? Daangaa akkamii sirratti immoo kaa'u waan akkamii sirratti uumuu danda'a yoo heerumtee qabsoo keetti fufuu hin dandeessu waan jechuun nama sosii hojii qabsaa'u tokko yoo argite amma fakkeenya qabsaa'u akka keenya tokko yoo argatte. Jechi sirriidha. Amma laalee dhugaadha. Amma gaa xiqqoo garuu jijjiiramni jira garuu. Amma laalee Oromoon aadaa qabnaa safuu qabnaa. Hooda qabnaa mi'a. Hawwanti nama hedduutu waa'ee dhimma jaalala kana gaafata. Akkaan qaadhimaa qabuu fi akkaan hin qabnellee nama hedduu na gaafata. Ani deebisaan koo kanuma. Qaadhimaan qaba eenyu qaadhimaan kee? Qaadhimaan kiyya bilisummaadha. Bilisummaa Oromooti. Jaalalleen kiyya qabsoodha. Akkasumatti hin deebisa. Maaliifi? Kan kana godhuuf maal seete dhugaa dhalaanta gaggaafa heerumtu takka nama isii hoogganu argattee jirti. Jaarsa isiitu hoogganu. Dhiirri tokko kan sagalee akka dhalaan ol kaastuun feenee jira. Tokko kan isii maa dubbatti osoon an jiruu ja'uutu jira. Maaliif dhalaan takka eega heerumtee sagalee baasuu hin qabdu alarraas mul'achuu hin qabdu. Dhiirri keenya baay'inaan waan kanatti amanu. Dhiirri keenya. Siigalee garuu bara teekinooloojii kana garaagarummaan jira. Jiraatullee dilas baay'ee miti. Ani kaayyoon koo isa kana bilisummaa Oromootii fi walabummaa Oromiyaa kana ani yoo rasaasa dhukaasuu dadhabeellee sagalee kiyyaan uummata keenya bira dhaabbachuudhaaf yoon hojjadhee birrii harkadhee birrii baasee qabsaa'ota Oromoo bira dhaabbachuudhaan ammaaf wanni na daangeessu hin jiru. Garuu gaafaan ka'ee immoo niin heerumaa jedhee ka'ee gurbaa tokko yookaan wal jaaladheen itti heerume ta'ee inni kunii ganaan dubbatee yookaan anjaa yookaan anaa waan tokkoof karoora qabate dhimma qabsoora xiyyeeffatee jiru iftuubatti irraa na deebisuu danda'a. Sababni isaa diduu hin danda'u. Abbaa mana kootiiti. Isaan yoon dide immoo bultiin koos hin diigamti. Qaalii kiyyaan gootu jaa rabshaa keessaan seena. Maaliin murteessee ani ammaaf kabajaaf jaalala ilma Oromoo tokko qabaadhee kaayyumaa irra jiru kana hordofee uummata kootiif sagalee ta'uudha uummata koo bira dhaabbachuudha jee waan hin murteessee fi nama wa'ada galee waa'ee dhimma jaalala kana irratti walii galuu hin qabu. San malees gaafaan heerumee garaa godhachuu hin danda'an ammas daa'imman fida. Daa'ima kootii fi abbaa mana kootti biizii ta'an malee dhimma qabsoo kana keessaa akka dursanii mul'adhee guutamee argachuu hin danda'u. Anuma wanta kan godha jee yoon ka'e namta kanan qabu yoo fayyaa rabbii na qabde malee kumatuu beektu. Loluuf yoon kees hangaan deemee lolutti. Dubbachuuf yoon kees hangaan dubbadhee dubbisanii waan yaada san galma ga'ee ofirraa baasutti. Qabsoo tanaaf jee hangaan namaan harkaa wal ga'utti amma namni dhorku hin jiru. Kanaaf kanumaaf malee bultiin gaariidha. Dhiiraa hojii jiraachuun kabajaadha. Yaa bareedaadha. Wanni dubbatti akkuma jirutti ta'eetu qabsoo Oromoo kanatu qabsoo kana qabsoo dhalaa jirti beektaa. Riliisuma dhugaa seeyimaa. Qabsoon kun amma dhala daddabarsaa jirti ammallee. Sigalee. Egaa umriin keenya immoo umriin kan koos ta'e kan keessa kan nama baay'eeti. Kan nama hundinuutu umriin namaa ni deemti. Qabsoon kun bara. Dhala daddabarsitee jirti. Daddabarsaa fiddee as keessee. Ati immoo nama shamara takka umriin kan keessa deemuu danda'a. Hin beekamu qabsoon kun sichitti waggaa meeqa akka turtu. Nuti bilisa baasamoo dhugaatumatti. Woboonis ni jira. Nuti bilisa baasamoo nuti gaasilaa ogaa sagaluma ta'uu fi waan danda'amuu fi raashinaa fi maal gochuudha. Waan barbaachisu.
kanafu qabsoon kun yoo ganaa qaamallee tarii dhala keenya barbaaddi akkam gootaadha tarii qaamallee qabsoon kun amma gorri durii kun amma dhala nuti yoo dandeenyu iddaan buqqinaa dhaqqabnu ilma itti dhalchinamu maal jedhamu tokko jira. Yaa yoo dandeenyu iddaan buqqisnaa dhaqqabnu ilmootti guddisnaa. Ilmootti guddisnaa sana. Amma nuti illee hin beeknu tarii ilmootti amma tarii ilmootti guddisuun keenya dhoodhu kanaafu. Ilaalcha kana qofa ilaalcha kana xiqqoo si hanga tokko jijjiirtee amma wanti siin jedhuwan. Ilaalcha kana hanga tokko wayii jijjiirtee. Arra jettee arra nama tokko yoo siin taane karaa gadhiisisuu dandeessa beektaa biyya kanatti. Biyya kamittuu taanaan jechuudha. Kanaafuu hanga tokko ilaalcha kan kee umriin namaa siin deema. Atis immoo atiliist ganaa sirra waan baay'ee barbaadama. Dhala kan kee kana gumaachuu qabde qabsoodhaaf si galee. Barra ofii keetii hanga tokko deddeemtee dadhabduu ilma takka dhalchitee shamaraa taatu dhiiraa taatu. Bakka buusuu qabda sii galee. Kanaafuu hanga tokko nama hojii qabsooftu wa'ii yoo ilaallattee irra gaariidha sii galee waan akkasii kana. So kanaaf hanga takka wa'ii parsantii wa'ii gara kanaaf yoo goote bareedduudha. Ani hiriyoota hin qabaa sii galee yoo si fuuchuu danda'an fa'a hiriyoota gaggaariitiin qabaa. Sammalee illee yaadni biraas na bira ni jijjiira waan ta'eef. Sigalee sana malallee yaadni biraan bira jijjira. Yoo fakkeenya waa'ee hiriyoota kootiifaa dhaqnee yoo hin taanellee namoota hin beekuttillee yoo hin taane karaa biraatis hin jira jechuudha. Furmaan inni bira hin jira hundumaaf iyyuu. Amma si qabuun barbaada. Ani ka dhufeefi nageessi hin gaafachuufi. Yeroo dheeraa siitu na beeka malee ani sirriitti hin beeku dhiyoo kana wal barannee jirra. Akka faamilii taanee jirra sababa hayyuu keenya biyya Itoophiyaa irraa dhufuudhaan biyya kanatti kan argamu wal qabatee isa sababeeffachuudhaan dhufe. Dhufeemmoo egaa wal baranne wal arguu qabnaa wajjiniin haasofne sirriitti wal baranne adda gala jee ani dhufe. Ati dhimma heerumaa fi yookaan jaalalli kana maaliif narra naanneessite waa'ee isaa. Maaltu jira seete. Anamma dhugaa kan keeti akkuma jalqaba siin jedhe. Nama kabajamtuudha. Nama qabsoo kana keessa qooda fudhachaa jirudha. Inni durii yoo hafe harrallee adeemsa sa'a dheeraa sana deemtee boriitu gaafa afurii jawaar waan asitti argamu. OMN bira dhaabbachuuf achirra deemtee as dhufte asii argamte. So wanne kana keessatti egaa maal inni atarrallee anaaf bakka guddaa qabda jechuudha ana biratti si galee. Dhugaa galatoomaa ulfaadhu. Hayyoomuu ta'an nama qabsoo Oromoo keessatti qooda fudhatu tokko eenyuun iyyuu haa ta'u dhiiraa taatu shamarraa taatu si galee. Nin kabajaanii. Ulfaadhu. Yaada soon qabaadhe nin gargaaraanii. Gargaarsi immoo waan hundumaa na wal gargaaru. Dhugaa. Ammaan akka gargaarsaatti ilaalaa. Nasraa maal gootaa maalirra jirtaa haalli heeruma kan keetii haalli maali wanni siin jedhuufi. Na yaachisa kunillee si galee. Ajaa'iba wallahi guddina. Na yaachisa si galee. Ilma na saalfachiisaa jira bar. Amma fakkeenyaaf amma Ameerikaan kun amma gaafa yeroo biyyi keenya walloliisni jiraatu kan yeroo Ameerikaan maal jedhan seera karaa yoochi guddaa ministeerri jaalatiin baasu. Na yaaddessee jira dhimmi jara kanaa jedhan si galee. Afaan Oromoo baratanii moo jarree? Noo afaan Ingiliffaatiin jechuudha jechuun gaafa magalacha baasan yookaan gaafa. Meejee afaan Ingiliffaatiin akkam jira na yaaddessee jiraan? Jaimee. Ayyuun hin gidaara dhageera. Meejee. Ayyuun hin gidaara dhageera. Ayyuun irraa dhageesse. Afaan Amaariffaatiin haa jedhu bakka afisra. Lakki afaan Ingiliffaan jee. Ani afaan Ingiliffaatiin. Jarri Ameerikaa kun dhimmi jara kanaan yaaddessee jira jaani jenne. Akkana jedhu. Ameerikaadhaan dhageenya kaasanii footi yoon hin gidaaraa dhageesse ma. Akkasii dhugaa hin kaase mi'a afaan Amaaraatiin jechuun si salphaadha miti. Eessuma sana. Amma dhimmi keellee na yaaddesse jechuudhaan walumaa galattu maaliif dhimmi kan keellee na yaaddesse jechuudha. Kanaafu. Kara ijootti yoo si galu. Argeen jira si galee ana. Suuraa rakkoo kan ka'e. Qabsoo Oromootiif bakka kennee ta'etu qabsoo Oromoo kana keessaa qooda fudhachuun barbaada waan ta'eef addeemee taa'ii ka'ii nama laalanii ijaan nama laalanii dubbachuu san waan an daangaa sanatti seenuu hin barbaadu jette si galee. Daangaa sanatti seenuu hin barbaadu hagan danda'utti qabsaa'uudhaan barbaada. Ijoollee keenya warra bosona jiran bira dhaabbachuu barbaada. Akkasii anamma waan takkasiitii maal.
anga tokko de ojjette jirtaati kairo raqaati amalle tuma jirta sigale anamma waanati barbaadu kana bareete injira eeruma jibbineet ilmu argachu jibbineet qabso kanaaf dalte amalle deebite qabso kana gumaachu jibbine waan sana danga sana jibbite miye danga abban mana qabso raayo khani mo kayyo ummata khiyaaj walar ku raayftu bana deebisu ejen sana sanin khabaja diraq abu amas khani qalihi yon gotu je gafenna rabbashu nan je qama rabbashu natinerumta enyo ati ankanon da sifin guta kamne ati mo ne wanamta mari malal kanon da si gute ti ne eh amma qapso sinuma dubatta wan barbade je tolo sigale wan barbade di bakar gamu qabdutti sabakan keti qapso sabakan keti wan fe turati hangadan de sutin qapso ati bulti qabdam taati bulti qawani muslima barba fuchu danda am ga furi fuchu an sitti me daga fa jole dadda nama hoji amanuda hino jedda kuno jirenyi ke ismati argituda simiti sibratti le khabra le dabalatti no bulchu danda garu islam man nage sanati natte rumte jedna